aangoo qabatee jiru kana mootummaa sobaan ijaarame qilleensarraa afuufuudhaan propagaandaadhaan qofa beekumsa kan hin qabne dandeettii kan hin qabne yaada takkallee kan hin qabne ololaa fi afuufuudhaan ijaarame humna godhatee soba fi kijiba qabatee sobaaf kijibaan sammuu uummataa asiif achiin raasaa saamichaan ammoo garee wayii ijaarratee biyya alaarraayis biyya keessaayis saamee maallaqa asiif achitti faffacaasaa kan isaaniif bitamuu dadhabee waraanaan cabsaa kan itti deemaa jiru kana dhaabsisuu qabna. Akkuma sila jedhee rakkoon keenya kompirehensiiv waan ta'e yoo ta'e siyaasni cabaadha, diinagdeen cabaadha, hawaasni tajaajilli hawaasummaa cabaadha, rakkoon yakkaa fi gochoota adda addaa baay'atee jira. Ukkaamamuun, baduun, ajjeefamuun maallaqaaf jechuudha. Lola waraanaa, duguggaa sanyiitu jira, human insecurity. Kana hunda jenne malaammaltummaa jajjabaatu deemaa jira. Mercenaries have taken over the country. Warri qacaramee hojjechuu jechuudha. Siyaasas qacaramee. Lola waraanaatis qacaramee hojjetu hedduudha. Maallaqumaaf jecha kan bobbaafamee jiru. So rakkoo kana keessaa bahuun kan danda'amu yoo mootummaa kana hunda geggeessu diriirsee ololaan biyya bulchu, ololaan nama wal rukuchiisee qaamota adda addaa wal rukuchiisee wal shakkiirraa akka tarkaanfii fudhatu namni akka waan tokko irraa qusatu waan gaarii hojjechuu irraa qusatu godhaniiti raayyaa miidiyaa bobbaasanii ajandaa uumanii uummata akkasumaan qilleensarra olii gadi oofaa warra jiran kana dhaabsisuun barbaachisaadha. Hoogganaa dandeettii qabu, beekumsa qabu, hoogganaa imaammata qabu, yaada qabu, hoogganaa amanamummaa uummata bira qabu fiddeeti laal siyaasa sobaa, kijibaa, ajjeechaa, yakkaa kana balleessuu dandeessa. Yakka siyaasaa, yakka waraanaa, yakka diinagdee kana hunda dhaabsisuu kan dandeessu mootummaa duuriyyee kan dhiifama naa godhaa jecha kana fayyadamuu kiyyaa. Gatti xiqqeenya akkasiin jiru addunyaa irratti argamee hin beeku wanta kana. Mootummaa dhugumaan duuriyyee nama arrabsaa oolu. Warra kana achirraa kaasuun barbaachisaadha. Jara kana kaasuudhaaf nuyi maal irratti hundaa'e humni isaanii gaafa jettu humni isaanii kan hundaa'e adda addummaa Oromoo irratti. Adda addummaa qaamolee siyaasaa gidduu jiru. Adda addummaa even waraana keessa jiru. Adda addummaa hawaasa keessa jiru. Amantiidhaan, naannoodhaan, loqodaan, kutaadhaan adda addummaa xixiqqishoo nama keessa jiru. Adda addummaa nama dhuunfaa gidduu jiru. Namoota dhuunfaa jiru. Saboota gidduu jiru. Adda addummaa saba tokko keessa kutaalee gidduu jiru. Adda addummaa naannoo ganda goda keessa jiru. Bira darbee adda addummaa qaamota siyaasaa gidduu jiru bira darbee koree hojii raawwachiiftuu biltsiginnaa keessa warra jiran. Tiim lammaan keessa warra jiran. Keessatti rakkoo uumu. So wanni inni irra dhaabbatee jiru humni isaanii maalirra jira yoo jette walii qoqqoodinsa Oromoo gidduu jirudha. Kanaaf kana qooduudhaaf immoo wanti bakki isaan hin deemne hin jiru. Yeroo hundaa kanuma irra jiru. Kanaaf nuyi kun waan isaan irra dhaabbatan yoo ta'e humni isaanii kan hundaa'e kanarratti yoo ta'e hundeen isaa kana yoo ta'e adda addummaa Oromoo keessa jiru babal'isanii qoqqooduudhaan jiraachuu humna godhatanii jiraachuu yoo ta'e nuyi akkamitti adda addummaa sanu akka qaawa qoqqoodamuu hin taane qaawa san cufuu maaliif dadhabne? Kanaaf bara waliif tumsuudha.
nuun dhiisii warra of dinoonfatee miliyoona walirraa fixeetu walitti dhufee tumsa horachaa jira. So amma maaliif barbaachisa tumsi kun? Gaafa jennu I think yeroo adda addaatti waan kaasne qabna. Tokko Oromooni akka sabaatitti yaada ofii qulqulleeffachuu qaba. Maali? Kaayyoon keenya maali? Akkamitti qabsaa'uu qabna? Maal inni galmi keenya? Okay? Because abalu gamtuudha, abalu Oromoodhaaf hin dhaabbatu, abalu Itoophiyaa inistiidha, abalu Kanadhaa kan jedhu kana ofirraa haxoofnee balleessuudhaaf dhugumaan hawwiin Oromoo maali? Kaayyoon qabsoo Oromoo hanga har'aatitti waggaa 50 ol deeme kun maaliif kan jedhu irratti waliigaltee waloo ummachuu qabna. Mariin biyyoolessaa kanaaf barbaachisa. Kanaan gadi garuu akkamitti adeemsifna kan jedhu dubbii tarsiimoota, dubbii tooftaa ta'a. Now, tumsi ummachuu qabnu kan akkamiiti kan jettee fi tumsi ummachuu qabnu tumsa tooftaa ta'uu danda'a. Tumsa tarsiimoo ta'uu danda'a. Bakka lamatti ilaaluu qabna. Tumsi tooftaa maalirraa ka'a? Galmi isaa maali yoo jette? Galmi tumsa bara qabsoo maal fakkaata gaafa jennu? Galmi tumsa bara qabsoo Abiyyi kuffisuudha. Mootummaa nama nyaataa kana kuffisuudha. Lola waraanaa nurratti aggaamamee jiru dhaabsisuudha. Okay, malaammaltummaa fi saamicha dhaabsisuudha. Uummata buqqee bakkatti deebisuudha. Uummata rakkatee nyaachisuudha. Beelee nyaachisuu, kan baqatee jiru, kan buqqa'ee jiru bakkatti deebisuu, qe'eesaatti deebisuu. Okay, warra hidhamee hiiksisuu, warra gadadoo guddaa keessa jiru hunda as gadi baasuu, nagaaf tasgabbii uumuu, biyya isaa irratti nagaadhaan bahee galuu akka danda'u gochuu. Kana gochuudhaaf mootummaa kana kuffisuu qabnaa jechuudha. So, tumsi amma deemamaa jiru kuni irra caalaansaa maali yoo jette tumsa tooftaa ta'uu qaba. A thin alliance. Tumsa tooftaa. Jechuun haala akkamiitiin kufaatii kana finiinsuu dandeenya. Kufaatii kana akka daddafee ariitiidhaan akka dhufu godhuu dandeenya. Oromoo alattachuu keetiinis argishiyoon dogoggoroo. Oromoo gidduutti tumsi Oromoon qabaachuu qabu ilaalcha adda addaa qabaachuu dandeenya. Tumsi tooftaa garuu maalirratti hundaa'a yoo jette hundinuu kan qabsaa'u kanumaa fi miti dura galma bira gahuurra waa'ee siyaasaa haasa'uun dura diina si dura dhaabbatu kan of duraa kaasuudha. Of duraa kaasuudhaa fi waan baay'ee sirraan gaafatu, waliigaltee baay'ee sirraan gaafatu. Maal jetta? Amma rakkoon inni jabaan rakkoo amma maqaa dhoofnee as lafa keenya kuni warra kanarraa maddee yoo jette warra kana akkamitti kuffisnaa kan jedhu irratti waliigalta jechuudha. Warra kana akkamitti kuffisnaa karaa adda addaatu jira. Tokko qawweedhaan deema. Tokko karaa nagaatiin hiriira nagaafaa godhachuudhaan deema. Tokko maallaqa walitti guuree uummata rakkateef waan tokko godhuutti deema karaa gargaarsa namummaatiin. Tokko yaada burqisiisee karaa warra cufu yoo jiraate karaa cufa. Okay, waanuma danda'uun namni itti bobba'a guyyaa guyyatti. Okay. Yoo akkas ta'e tumsi amma walii wajjin qabaannu tumsa tooftaati jechuudha. So tokko yoo karaa cufuuf yaade san duran dhaabbattu jechuudha. Tokko hiriira nagaa baasaa akka uummanni wal gahuun fedhaa hiriira nagaa baasuun barbaadaa yoo jedhe kana abaaruun qabdu kana wajjin dhaabbachuu qabdaa jechuudha. Hundi keenya. Tokko immoo karaa qawweetiniin kunoo warra kana diigaa jira. Amma ammaatitti qabsoon qawwee qabsoo ofirraa dhowwuudha. Raayyaa ittisa biyyaa nurratti bobba'aa jiru kana dhaabuudha. Ofirraa ittisuudha. Malee duula godhannee jiraati mootummicha achii kaasnee biyya dhuunfannee maal kan jedhu keessan seenne hangammaa. Ofumarraa lolla waan nutti dhufu kana ofirraa ittisaa jirra jechuudha.
Gaafa immoo tarkaanfiin operationin jabaan akka operation imala finfinnee operation nama kumaa maal kan jedhu kun gaafa dhufu inni tarkaanfii positive ta'e aggressive ta'e jechuudha. Gaafa wanta akkanaa godhamu hundi keenya wal hubannoodhaan akka waan san hin falasheessine wal hubannoodhaan socho'uu qabnaa jechuudha. So tumsa yeroo qabsoo tooftaa irratti hundaa'ee qabaachuu dandeessa. Tumsa immoo yeroo qabsoo tarsiimoo irratti hundaa'e. Tarsiimoo irratti gaafa hundooftu maal ilaallatta? Fedhii fi faayidaa ilaallatta. Faayidaan adeemsa kanarraa ani argadhu maali? Namni siyaasaa aangoo laallata. Aangoo laallata. Namni siyaasa dura haqa barbaadu, haqan barbaada jedhu. Okay? Biyyan barbaada jedhu. Ammoo aangoo laallatu. Warri aangoo laallatu karaa siyaasaatiin maal jechuudha? Maal yoon jedhee akkamitti yoon socho'ee uummanni na filataa, uummata kana hawwachiisaa jedhee calculate godhaa jechuudha. Okay? Hisaaba dhaata. All right? So faayidaan ati barbaaddu maali? Maal irraa argachuuf jettee dhaattu maalinni kan jedhu irratti hundaa'a jechuudha. Faayidaa san erga beekattee booda kanaaf amma yeroo adda addaatti warri karaa siyaasaatiin deemu galmisaa qabsoon siyaasa karaa nagaa filatamuudha. Uummataan filatamanii aangoo qabachuudha. Warri qabsoo karaa qawwee geggeessu filatamuu maal kan jedhu miti. Inni sun nun baasu jedhanii bahan. Hin jiru waan akkasii gochuudhaaf hin danda'amne. Ammoo qawwee kan kaasne because jarri nurratti waraana labsanii jiru waan jedhuudhaaf. Maal barbaadda gaafa jettuun karaa siyaasaatiin wanti lafa kaawwatee jiru biyyan barbaadaa siin jedha. Biyya dhuunfachuun waa'ee filannootii miti jechuudha. Waa'ee referendamiiti. Waa'ee tarsiimoo. Now, tumsi bara qabsoo kuni irra caalaansaa tumsa tooftaatii jechuudha. Because tumsi tarsiimoo ta'e faayidaa ciccimoo irratti hundaa'a. Tumsi tooftaa irratti hundaa'ee garuu diina kee haxaa'uu irratti hundaa'a. Xiyyeeffata. Akkas waan ta'eef amma tumsa bara qabsoo uumuudhaaf baay'ee rakkoon hin jiraatu jechuudha. Maal jechuudha? Yaada tarsiimoo ta'an, fedhii fi faayidaa tarsiimoo ta'an hunda isaanii tartiibatti gooneeti wal duraa duuba buufneeti kuni waan erga isa kuffisnee booda waan itti dhufnudha. Amma warri siyaasa aangoo qabachuuf deemus yoo ta'e dimokiraasii uummachuudha. Ce'umsa jiraachuu qabaa jechuudha. Okay? Dirree saffisaa ta'e uummachuu qabaachuu qabda. Filannoo geggeessuu qabdaa jechuudha. Namoonni tokko nuyi nama siyaasaatii, siyaasni immoo waa'ee aangootii, aangoo qabachuudhaaf aangoo karaa qawweetiin hin qabattu. Sun immoo humna karaa filannootiin sirna dimokiraatawaa ta'e barbaadaa jechuudha. Okay? Malee amma maaltu jira? Namoonni gaaf tokko elite bargaining kan jedhamu jira miti. Achi lidatuu qabadheen asii abaluu qabadheen akkana godhee aangoo dhuunfannaa kan jedhu. No. Suni qabsoo siyaasaati miti. Ammas qabsoon aangoo karaa siyaasaatiin argachuu kan jedhamu filannoo keessa dorgomee ummata hawwachiisee akkana fudhatu godhee akkana filatan godheetiin aangoo qabadhaa kan jedhudha. Bakka san hin jirru jenna nuti. Bakka san hin jirru. Warri karaa nagaa qabsaa'uyyuu filannoo keessa dorgomuu dadhabee dirreen itti cufamee, okay? Waajiroonni isaa itti cufamee, miseensonni isaa hidhamanii, akkasitti jiraatu. Sun hin danda'amu. Ammoo qabsoon abbaa biyyummaadhaaf geggeeffamu qabsoo aangootii miti. Biyya barbaannaa, biyya deeffachuu qabnaa. Biyya keenya irratti abbaa ta'uu qabnaa. Fedhiin uummataa ifa ta'uu qaba. Ummatichi hawwii isaa ibsachuu qaba. Biyya keenya ofiif bulchina moo
Okay? Biyya guddittii keessatti of ilaaluuf barbaanna moo walqixxummaa barbaanna moo okay, walabummaa barbaanna kan jedhu waan dursuuf keenya kuni qabsoon baay'ee fagoo nama adeemsisu waan ta'eef tartiibatti gochuu qabna jechuudha. Priority set gochuu qabna. Amma garuu guyyatti sharafaatuma Oromiyaa dhabamsiisuuf warra deemu waan jiruuf kana kuffisuu irratti yoo xiyyeeffanne qabsoo tumsa tooftaa ijaarranna. Keessottis warra alaa wajjinis amma namoonni tokko bara Tigreen fi Eertiraan fi Amaarri kunoo waliif tumsee eenyu irratti bobba'uuf deema, Oromoo irratti bobba'uuf deema, saamichaaf dhufaa deema. Waraana miliyoona tokko fa'aa ta'uutu dhufa. Yoo eenyuuf dhufa isinitti fakkaata Oromoo irratti dhufa. Kanaaf warra kaan wajjin akkamitti bara kanatti Oromoon hariiroo qabaachuu danda'a? Akkamitti isaan wajjin tumsa jedhanii warra iyyantu jira. No. Isaan maal barbaadu? Mootummaa kana kuffisuu barbaadu. Nuyi maal barbaadna? Mootummaa kana kuffisuu barbaadu. Okay? Yaada tarsiimoo qabna? Eeyyee. Faayidaa tarsiimoo nu barbaadnu qabna? Eeyyee. Isaanis ni qabu. Oromiyaa irratti waan laallatan qabu ta'a isaanis mootummaa kana kuffisanii. Nuyis Oromiyaa kana barbaadnu. Akkuma mootummaa Abiyyi irraa Oromiyaa keenya bulfachuu olchuu barbaannutti eenyurraayyuu immoo bulchuu barbaanna. Walabummaa barbaanna inumaa. Biyya barbaannaa jenne bara. Siigalee? So ammaaf waan siyaasaatii miti kan isaan wajjin akka waliif tumsinu kan nu godhu. Bakka siyaasaan jiru waraana keessa jirra. Waa'ee aangootii miti. Mariin itti jiru. Okay? Bakka waa'ee siyaasaa mee maaltu tola akkamitti waliin deemna kan jedhu akkasii miti. Amma akkamumatti warra lola waraanaa nurratti banee jiru ummata keenya dhabamsiisaa jiru kana dhaabsifna. Akkamitti isaan ummatarraa kaasna. Siyaasa kashlabbee, siyaasa duriyyee kana akkamitti ofirraa qolla. Siyaasa kabaja qabu. Siyaasa dhugaa walitti dubbachuudhaan uumamu. Siyaasa ummatatti dhugaadhaan dubbannee amantummaa argannee ummata kana akka tajaajiluu dandeenyu dandeettii akka qabnu agarsiifnee itti deemnu ijaarrachuudhaaf siyaasa duriyyee kana ofirraa ari'uu qabna kan jedhu qoluu qabna. Kanammoo namoota addunyaa keessa jiran wajjin namootuma yaada siyaasa kabajamaa barbaadu wajjin quba wal qabaachuun barbaachisaa ta'a. Kanaafi namoonni tokko fedhii fi faayidaan ganda warra faannoo Oromiyaadhumaa jedhu akkamitti isaan wajjin dhaabbattaa? Isaan wajjin kan dhaabbannu waa'ee siyaasaa irratti miti. Lola waraanaatu nurratti geggeeffamaa jira. Lola waraanaatu isaan irratti geggeeffamaa jira. Waan isaan godhan waltaanii walii wajjin dhaabbannee isaan wajjin falmannaa miti ilaal. Wal hubannaa waan isaan godhan duran dhaabbannu mootummaa kana bulchuudhaaf. Hin tikfannu Abiyyi Ahmed. Abiyyi nama keenya miti. Oromoo miti. Isa caalaas kan nu miidheen jiru. Jara kanas kan aangeesse kan humnatti hore isuma. Jarri kun hin jiran turan bara qabsoo geggeessinu qeerroon geggeessu. Lafumarraa fidee nurratti uumee hidhachiisee nurratti bobbaase. Mitire hin jiran bara hin jiran turan. Kanaafi isaan waan isa humna isaa cabsu yoo godhaa jiranii nuyis hubanneetuma laallaa waan nu godhaa turre sana godhaa waan jiraniif jechuudha. Kana tumsi tooftaa jechuun kan keessottis warra alaa wajjinis. Tumsi tarsiimoo ta'e immoo karaa siyaasaatiin yoo ta'e karaa militariitiinis tumsa tarsiimoo kan jedhamu jira. Maaliif? Tarsiimoo qaba gaa lolli waraanaa. Karaa kamiin eenyu wajjin wal hubadhee karaa kamiin meeshaa waraanaa galfadhee kan jedhu. This is military strategy jechuudha. Strategic military interest. Tumsi siyaasa tarsiimoo ammoo akkam godheen ce'umsa fidee ce'umsa sana keessa dimokiraatawaa ta'e fidee nuyi siyaasni nu geggeessinu amma yoo ce'umsi dhufe siyaasni Oromoon geggeessu siyaasa hiree ofii murteeffachuu kan jedhudha. Galmi keenya sovereignty walabummaa yoo ta'e okay
siyaasni keenya sirna dimokiraatessinee hiree ofii